Oduu teenyaa jalqabaatiin gareen hidhattoota TDF jedhaman pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa aangoorraa fonqolchuudhaaf yaaluu akka eegalan gabaasaaleen naannoo Tigraay keessaa bahan mirkaneessan. Kanaanis kaleessa galgala irraa jalqabee magaalota hedduu to'achuudhaaf gareen kun sochii kan godhe yoo ta'u, haga ganama kanaatti Maqalee to'achuudhaaf yaalii taasifamaa jiru naannichi sodaa hamaa keessa seenee jira jedhame. Eda naannoon Tigraay maal keessa bulte gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu itti aanuun daangaa Saawudiitii fi Yaman jidduutti lammiileen Itoophiyaa 20 haala suukanneessaan ajjeefaman. Guyyaa tokko dura qaamonni nageenyaa Saawudii dhukaasa meeshaa waraanaa gurguddaadhaan daangaa irratti bananiin lammiilee Itoophiyaa hedduun isaanii Oromoo kan ta'an ajjeesaniiru. Ajjeechaan kun kan dhaga'ame gabaasa tibbana The Guardian baasee hordofeeti. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin miseensi mana maree naannoo Beenishaangul Gumuz fooyya'insa heera mootummaa naannichaa mormuun iyyata dhiyeesse hidhamuun dhaga'ame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa garee mormituu Eertiraatiif hayyamuun garichi biiroo isaanii magaalaa Finfinneetti banachuun dhaga'ame. Kanaanis gareen Isaayyaas Afawarqii aangoo irraa buusuudhaaf qabsaa'u magaalaa Finfinneetti biiroo isaa banachuu mirkaneesseera. Mootummaan Itoophiyaatii fi Birgeediin Haamidu Isaayyaas irratti duuluuf jiru. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Sooriyaa keessatti waraana bifa haarawaan eegaleen yoo xiqqaate namoonni 1,300 ol ajjeefaman. Bulchiinsi Sooriyaa haarawni aangoo harkaa qabu immoo qaamota dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasan adabuudhaaf waadaa galeera. Bal'inaan dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin gareen hidhattoota TDF jedhaman pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay aangoorraa fonqolchuudhaaf yaaluu akka eegalan gabaasaaleen naannoo Tigraay keessaa bahan mirkaneessan. Kanaanis kaleessa galgala irraa jalqabee magaalota hedduu to'achuudhaaf gareen kun sochii kan godhe yoo ta'u, haga ganama kanaatti Maqalee qabachuudhaaf yaalii taasifamaa jiruun naannichi sodaa hamaa keessa seenee jiras jedhame. Guyyaa lama dura erga pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa garee tana akeekkachiisee booda kaleessa gareen tun isarratti fonqolcha akka yaaltee ibsameera. Ji'oota 7 oliif waldhibdee hamaa keessa kan jiran gareen wayyaanee yookaan TPLF ammallee waldhibdeen isaanii cimee itti fufeera. Gareen TPLF kan Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu ji'oota dura erga kora waliigalaa 14ffaa seeraan ala gaggeessee booda TPLF bakka lamatti ba'uun isaanii ni yaadatama. Kanaanis garee Geetaachoo Raddaatii fi Dabratsiyoon Gabramikaa'el jedhamu. Gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el guutummaatti pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaatiif beekamtii akka hin kennine deddeebiin ibsaa tureera. Kanaanis irra deddeebiin aangoorraa akka kaase ibsaa ture. Dabratsiyoontu Geetaachoo kaasaa ture. Ta'us ammallee naannoo Tigraay Geetaachomaatu bulchaa jira. Kun jiraatus garuu waraanni TDF guutummaan guututti harka Dabratsiyoon Gabramikaa'el jiraachuun isaa garee Geetaachoo Raddaatti qormaata jabaa ta'eeti jira. Waldhibdeen TPLF inni tokko qaama waraanaa TDF jedhamu kana ofitti qabuu ture garuu Geetaachoodhaaf guddoo akka hin milkoofne ibsameera. Waldhibdeen jaraa deemee waraanatti seenuu danda'a kan jedhu duraanuu sodaa guddaa ture. Amma garuu asxaan waraanaa naannoo Tigraayitti mul'achaa jira. Guyyaa muraasa dura haleellaa qaamonni hidhatan raayyaa Allamaaxaa keessatti bananiin namoonni nagaa 5 ajjeefamanii turan. Torban lama duras haleellaa naannuma Tigraay keessatti raawwatameen yoo xiqqaate namoonni 20 gahan miidhamanii turan. Haleellaawwan raawwataman jabaachaa dhufuu hordofee pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa xalayaa hoogganaa biiroo nageenyaa kan ta'an Jeneraal Taaddasaa Warradaatiif barreessaniin sochii waraanaa naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru hatattamaan dhaabbachuu qaba jechuun guyyaa 3 dura akeekkachiisanii turan. Erga Geetaachoon xalayaa barreessanii sochii waraanaa dhaaba jechuun akeekkachiisanii booda gareen TDF jedhamu
isa fonqolchuudhaaf kaleessa irraa eegalee sochii jabaa gaggeessaa jira jedhame. Gabaasaaleen kaleessa galgala Maqaleedhaa bahaa jiran akka agarsiisanitti waraanni TDF magaalaa Adigraat guutummaan guututti to'achuun ibsameera. Daandii magaalattii keessaa ba'uu fi seenu guutummaatti cufamee waraanaan to'atamaa jiras jedhame. TDF caasaa Geetaachoo Raddaa guutummaatti diiguudhaaf sochii guyyaa tokko dura eegalee jedhame. Kunis erga Geetaachoon xalayaa garee TDF kanaaf barreessee booda ture. Garee waraanaa TDF jedhamu kun Geetaachoo Raddaa irratti tarkaanfii fudhachuu ifatti akka beeksise gabaasaaleen achi baanii mirkaneessu. Haga ganama har'aatti magaalaa Maqalee dabalatee haga Allamaaxaatti humnaan to'achuudhaaf gareen TDF sochii jabaa taasisaa jiraachuu kaleessa akka beeksise miidiyaaleen naannichaa gabaasuu irratti argamu. Naannoo Tigraay keessatti kun kan dhaga'ame yeroo waraanni naannichatti dhalachuu danda'a jedhamee sodaatametti ture. Haalli amma deemaa jiru guutummaatti waraana fiduu malas jedhameera. Gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu Shaabiyaa waliin ta'ee waraana banuu danda'a sodaan jedhu gama mootummaa federaalaatiin jira. Oduu itti aanuun daangaa Saawudiitii fi Yemen jidduutti lammiileen Itoophiyaa 20 haala suukannee isaan ajjeefaman. Guyyaa tokko dura qaamonni nageenyaa Saawud Arabiyaa dhukaasa meeshaa waraanaa gurguddaa daangaa irratti bananiin lammiileen Itoophiyaa keessumaa hedduun isaanii Oromoo kan ta'an ajjeefamaniiru. Torbaan lamaan akka har'aa The Guardian gabaasa bal'aa ajjeechaa lammiilee Itoophiyaa irratti raawwatamu maxxansuu hordofee qaamonni nageenyaa Saawud Arabiyaa haleellaa raawwatan jabeessuun ibsameera. Haaluma kanaan guyyaa tokko dura daangaa Saawudiitii fi Yemen jidduu bakka addaa Axxaab jedhamutti qaamonni nageenyaa Saawudii yookaan inni afaan Arabaatiin Shorxaa jedhamu lammiilee Itoophiyaa Yemen irraa ka'uun Saawudii seenaa turan irratti meeshaa waraanaa gurguddaadhaan dhukaasa banuun dhaga'ameera. Dhukaasni kun qawwee gurguddaa maashiniidhaan dalaguun kan baname yoo ta'u haleellaa sanaan namoonni 20 lammiilee Itoophiyaa ta'an keessumaa kan Oromoo ta'an ajjeefamanii jiraachuu EJM odeeffateera. Wayita dhukaasni kun lammiilee kanarratti banamu meeshichi maashinaan kan hojjetu waan ta'eef qaama namaa akka ciccires odeeffannoon nu dhaqqabee ni mul'isa. Ajjeechaan kun irra caalaatti dhalattoota Oromoo irratti kan raawwatame yoo ta'u dallaalonni immoo tahe jedhanii miskiinota osoo haala jiru beekanii ibiddatti oofaa jirus jedhame. Odeeffannoo haga ammaa qabnu namoonni ajjeefaman kun hedduun isaanii sababa meeshaa waraanaa qaama isaanii ciccireef adda baasuunis rakkisaa ta'eera. Haga ammaatti namoonni ajjeefaman 5 qofaatu bakki dhaloota isaanii adda baafamee jedhame. Namoonni EJM'if odeeffannoo ergan qaamonni nageenyaa Saawudii guyyoota 6 dabran daangaa isaanii irratti haleellaa jabeessanii jiraachuu himanii dallaalonnis kana osoo beekanii namoota gara Saawudiitti oofaa akka jiran ibsan. Keessumaa dallaalonni danta dhabeeyyii ta'an warra dhalootaan Oromoo ta'an akka ta'e EJM mirkaneeffateera. Lubbuu namaatiif warri dhimma hin qabne daangaa Saawudii kana irratti irra caalaatti ijoollee teenyas jedhu. Komattoonni ajjeechaan kun kan dhaga'amaa jiru gurraandhala 25,2025 erga The Guardian gabaasa bal'aa ajjeechaan lammiilee Itoophiyaa irratti raawwatamaa jiraachuu maxxansee booda ture. The Guardian gabaasa torbaan lamaan har'aa hojjeteen qaamonni nageenyaa Saawud Arabiyaa lammiilee Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun namoota 100 lakkaa'aman daangaa irratti fixeeraa jechuun qorannoo bal'aa gaggeesse maxxansee ture. Bara 2022 irraa eegalee namoonni daangaa Saawudii seenuudhaaf yaalan hedduun akka ajjeefaman The Guardian gabaasa isaatiin mirkaneessuun ni yaadatama. Gabaasni The Guardian sun gabaasa bara 2023 Human Rights Watch baase kan mirkaneesse yoo ta'u Human Rights Watch gabaasa baasee tureen humnoonni Saawudii baqattoota haala suukanneessaadhaan akka ajjeesanii fi gudeedan qorannoo bal'aa gaggeessee michoonni idil addunyaa Saawudii dura akka dhaabbatan gaafatee ture. Inumaa Human Rights Watch lammiilee Itoophiyaa irratti yakka waraanaa raawwatamaa jiru Ameerikaan sababa Saawud Arabiyaa faana hariiroo gaarii qabduuf calliftee ilaalteetti jechuun Human Rights Watch Ameerikaa simatee ture. Gama biraatiin guyyuma 3 dura lammiileen Itoophiyaa osoo gara Saawudii deemanii bishaan Yemanii fi Jibuutii irratti namoonni 186 dhumuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Namoota 2 kan lubbuun dabartee fi reeffi isaanii argame malee namoonni kaan hundi bishaanitti liqimfamanii ammayyuu barbaadamaa jiru. Osoo lammiileen 180 ol barbaadamaa jiranii amma immoo daangaa Saawudii irratti ajjeechaan namoota 20 irratti raawwatamuu isaati. Oduu itti aanuun
Miseensi mana maree naannoo Beenishaangul Gumuz fooyya'insa heera mootummaa naannichaa mormuun iyyata dhiyeesse hidhamuun dhaga'ame. Qaadhimamaa paartii Dimokiraatoo Booroo kan ta'ee fi miseensa mana maree naannoo Beenishaangul Gumuz kan ta'e obbo Yohaannis Tasammaa dilbata kaleessaa to'annoo jala ooluu isaa haati warraa isaatii fi maddeen paartii himaniiru. Obbo Yohaannis osoo hin hidhamin dura uggura imalaa jala akka jiru itti himamee buufata xiyyaaraa Asoosaadhaa akka deebifamee ibsameera. Tibbana heerri mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz fooyya'ee ture hojiirra akka hin oolle namoota gaaffii irratti kaasan keessaa namni kun tokko ture. Naannoon Beenishaangul Gumuz heera mootummaa naannichaatii fi labsiiwwan baay'ina bakka bu'oota mana maree naannichaa fooyyeessan hojiirra akka hin oolfamne miseensonni mana maree naannichaa 3 kanneen paartii mormituu Dimokiraatoo Booroo irraa ta'an kun gaaffii heera mootummaa dhiyeessanii turan. Miseensonni kunneen labsiiwwan 2 kan manni marichaa torbaan 2 dura sagalee caalmaatiin raggaasise faallaa heera mootummaa kan hin turre kan hin labsamin akka jedhamanii fi hojiirra akka hin oolfamne jedhamuun akka murteeffaman gaafataniiru. Fooyya'insi heera mootummaa kun heera mootummaa kan faalleessu akka ta'es ibsaniiru. Oduu itti aanuun mootummaan Itoophiyaa garee mormituu Eertiraatiif hayyamuun garichi biiroo isaanii magaalaa Finfinneetti banachuun dhaga'ame. Kanaanis gareen Isaayyaas Afeworqii aangoo irraa buusuudhaaf qabsaa'u magaalaa Finfinneetti biiroo isaa banachuu mirkaneesseera. Waggoota 20f wal dhabanii dhufaatii Abiyyi booda kan araaraman Itoophiyaaf Eertiraan deebi'anii waggaa 6 booda ammas wal waraanuudhaaf wal gaadaa jiru. Waa'ee lafa baadimmee dabalatee sababoota hedduudhaaf Eertiraaf Itoophiyaan akka wal dhabantu amanama. Biyyi waggaa 30 dura takka turte tun erga adda baatee waliif galtee hin beektu. Biyyoonni kun lamaan wayita ofiif wal dhaban diinoota walii barbaadanii hidhachiisuun aadaa isaaniiti. Fakkeenyaaf Eertiraan namoota mootummaa Itoophiyaatiif diina jedhaman barbaaddee hidhachiifti. Kanaafis akka fakkeenyaatti yoo fudhanne amma dura gareelee akka Ogaadeen, Gimboo Sabaatii fi kanneen biroo meeshaa waraanaatiin deeggartee akka mootummaa Itoophiyaa waliin wal lolan Eertiraan godhaa turteetti. Amma garuu faallaa kanaa ta'uun Itoophiyaan hidhattoota mootummaa Eertiraatiin lolan biiroo bantee fi akka Itoophiyaa jiraachaa Isaayyaasiin lolan godhuu eegalteetti. Waggoota dheeraadhaaf gareen Isaayyaasiin falmu kamuu qawwee qabatee Eertiraa seenuu hin danda'u ture. Sababiin isaatis Eertiraan hojiin isii waraanuma waan taateef uummata haga qabdu waraana taasiftee daangaa isii akka eegaa turteetu ibsamam. Amma garuu gareen tokko jabaatee biyya Awurooppaa irraa eegaluun haga Itoophiyaatti ijaarameera. Gareen kunis yeroo duraatiif qawwee kaasuun daangaa Itoophiyaa keessatti hidhatee qophaa'uun daangaa Eertiraa seenuun mootummaa Eertiraa waliin lola gaggeessuu eegaluu isaati. Maqaan garee tanaa Birgeedni Haamiduu jedhamu. Gareen tun waggoota muraasa dura biyyoota alaa keessatti ijaaramanii qophii guddaa godhaa turan. Garichi guyyaa tokko dura biiroo isaa guddoo magaalaa Finfinneetti banachuu beeksiseera. Jiddumaan waldhibdeen Abiyyi Ahmadii fi Isaayyaas Afeworqii jabaatee wayita jirutti Birgeedni Haamiduun magaalaa Finfinneetti biiroo banachuu isaati. Oduu xumuraatiin Sooriyaa keessatti waraana bifa haarawaan eegaleen yoo xiqqaate namoonni 1,300 ol ajjeefaman. Bulchiinsi Sooriyaa haaromni aangoo harkaa qabu immoo qaamota dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasan adabuuf waadaa seeneera. Hoogganaan bulchiinsa yeroo Sooriyaa Ahmad Al-Sharaa erga loltoonni mootummaa hordoftoota amantii Alawixee kanneen lakkoofsaan xiqqoo ta'an dhibbaan kan lakkaa'aman ajjeesuudhaan himatamanii booda kanneen dhiiga namoota nagaa dhangalaasan adamsee akka qabu waadaa seeneera. Jaarmiyaan UK keessa taa'ee haala mirga namoomaa Sooriyaa keessaa hordofu Syrian Observatory for Human Rights yookaan SOR jedhamu haleellaa jumlaa loltoonni mootummaa hawaasa lakkoofsaan xiqqoo ta'an Alawixee irratti jimmataa fi sanbata raawwataniin namoonni 830 akka ajjeefaman gabaaseera. Hawaasni amantii Alawixee hordofan lakkoofsaan xiqqoodha. Amma biyyaa baqatee kan jiru pirezidaantiin duraanii Bashar al-Assad hundeen isaanii Alawixee keessaatii jedhamam. Yeroo ammaa gosti isaa bakka kana jiraatan 100 buqqaanii jiru. Garee mirga namoomaa hordofu kan Sooriyaa SOR jedhamu kun haleellaan kun erga Asad muddee dabre aangoo irraa ari'amee isa hamaadha jedheeram. Walitti bu'iinsa kanaan loltoonni mootummaa 231 ta'anii fi hidhattoonni Asad waliin michummaa qaban jedhamanii amanaman 250 ajjeefamuu SOR ibseeram. Kanneen dabalatee walumaa galatti walitti bu'iinsa guyyoota 2 keessatti gaggeeffame
gaggeeffame namoonni 1,311 ajjeefamu jaarmiyaa mirga namoomaa teessoon isaa UK ta'e kun gabaaseera. Ahmad Al-Sharaa haasawaa TV biyyattii irratti taasisaniin hidhattoota Al-Asadiif amanamoo ta'an adamsuun akka qabanis ibsan. Loltoonni isaa qabsoo jabaa gaggeessaniin muddee dabre pirezidaantii duraanii Sooriyaa aangoorraa kan ari'an Ahmad Al-Sharaa yeroo ammaa bulchiinsa yeroo Siiriyaati yookaan Sooriyaati.